Mucayyoon hin fudhatanii jennaan akka hin fudhatin akka abbaa bira jiru uummanni asirraa akka dhiine agarsiisuma malee ሌላ ነገር እኮ ol baasaaf gabbuusaa keessa hin jirru homaan dubbanne barama. No, warri akkasiin jedhu beektaa asli warri TikTokii kun beeru hundin ilma namaa anarraa qabe odoo bakka kana waan gaariin tokko sitti deemu jiraate namni kun hundi tokko see kanan ta'u yoo guddate nama 30ttu si jala ta'a. Garuu ajandaa barbaadanii jala kaanii waan kana asirraa gadi buusa. Amaan atillee waan kana asirraa gadi buusiti. Ni jedhan kun Asliin faan Hamzaan faan ni jedhan waan kana miidiyaa irraa gadi buusi. Karaa keessatti waa qajeelan malee asirratti wanni qajeelu tokko hin jiru gadi buusa asirraa. Gadi hin bu'an. Bultii tantee keessumatti deebisi. Bultiin keessumaan bareeddi. Keessuma jirti. Akkasi galatooma ulfaadhaa jenna kaa. Maal jedhu? Galatooma. Assalamu alaikum. Alaikum assalam. Asli. Mimi, how are you? Yes. I'm good, I'm good, I'm good. Hamzaaf ol ba'ee ture laakiin bu'ee waa takka jechuun fedha obboleessa kiyya. I'm sure wanni ati ol baastee fi wanni miidiyaa irratti ajaan gabbaate miidiyuma irra qulqullaa'uu qabdi bagaa fiddee waan kana clear goote akka tokkottis ammoo obboleessa kiyya haasii dhageeffachuu jiru. Hedduu Rabbiin isin jidduu maslahaa haa kaa'u. Rabbiin warra ilmaan waliin bulfatee walitti rakkoo furmaata walii ta'u Rabbi isin wali haa godhu. Utubaa isa Rabbi haa jabeessu. Fitna miidiyaa Rabbi isin jidduu haa baasu. Rabbiin hamaa namaa, sheeytaana namaa, jinii namaa Rabbi isin jidduu haa baasu. Waan siin jedhe waa hedduu haasooftee wallaahi miira afaan keessiif galasiyaa miira keessa seenee isin dhaggeeffachuu jira. Maan jette ani akka fedhus tahu bikka haadhaa san hin buhuufi jette akka haadhaa saniin hin tahuufi jette kunuu dubbachuun kan kee nama jaba jabaan Rabbii kanaaf creditii isiif kennuu keetittu hedduu jaba dhugaa ilmaan shanii it's not easy military guutuudha fitnaa kana keessa seentee miira keessa seentee waa hedduu laallaa waa hedduu agaraa waa hedduu dhageennaa miidiyaa kanarratti wallahi akka Asliin jedhu gurrarraa cufadhu sometimes beekaa akka maali mammaaksa something waraabessi osoma beenu wajjin yeah wallahi hedduu wallahi si dhaggeeffadhe ani gama hayyatti rakkoo teessaniin beeku ammoo hedduu I give you a big respect because afaan kee natti xiqqaataa akkam fedhu si ibsuu hin danda'u. Jecha hedduu jettee haadha tanaa sadarkaa boota guddaa kennite, value haadhaa kennite, Rabbiin value si haa kennu, nama haqa beeku Rabbi siif haa godhu, Rabbiin yoo khayrii teessan lameen isin jidduu haa kaa'u, fitna zamanaa Rabbi jalaa isin haa baasu. Baga ol baatee clear side kan kee goote because namni social media it's they will like karaa fuudhanii waa mara chechehuni ni fedhanii laakiin wanti kun bultii wanti kun entertainmentii miti movie miti musalsalaa miti bultii ilmaanii jidduu jira so Rabbiin isin haa solve your problem warra haysan Asli atis jaba Hamzaa kennallee na jalaa gabbu'ee malee Hamzaaf ol bahee Hamzaa qaalii namaa dhiisi jalaa dhiisi dhalaan waan fete haa haasoftu ati itti dhiisi kun it's a social media. Mucaan ammallee itti dhagahama. Mucaan nama jaalalaatiin beekame birbir jette onneen. No, obboleessa kiyya, but I wanted to tell him don't say that in je'ini jechuuni fedhe ati anyway jabaadha Rabbiin wallahi gammachuu haysan walit deebitanii Rabbi takka isin haa godhu. Dr. Asli, thank you for the chance akkasii naaf galatooma. Dobby, I just want to say hi before I go down, all right? I hope I made my point clear. I was all over the place. You can fix the rest, whatever I've said that You they don't nailed it. You understand. nailed it. Don't worry. Don't you nailed Nah, it. it's just social media. I just wanted to make sure the guy, he gave so much credit to the mother. He said she's a Innaa lady. Jaalallatee sadii kun diaspora illee halkan kaatee isin dhaggeeffatu jirti. Dinqisuu jira. Simbira halkanii amma. Nama amma halkan qixxeedha like 5 a.m. 5:31. Subi. Rabbuma isin cinqee bara wallahi ijoollee biyya arabaa kana wajjin. Afaan lama qofa dubbatu Dobbi. Maal barbaadda amma? Okay, ayyee. Xiqqooma dubbadhaa anyway halkanii na bira dhiifama riba keessaa kaaneerra. Anyways haguma isin jaalannuuf isin jala deemnaa yoo isin nuti toltan nu isin jala deemuun dhiisnu. Kana jechuun immoo isinis akkasumas duraa laaffistaniitumaan hin jiraame Rabbiin beeyta nama jaalatuuf ilmoo shan dhiisi ilmoo takkattiinuu kadhaa meeqaanuun harkatan. Rabbiin waan isin jaalatuuf Abbaa fedhee kennaa, waan abbaa fedhee dhorkata Rabbi. Abbaa fedhee kennaa, abbaa fedhee dhowwata. Kana waan ta'eef immoo Rabbiin isin jaalatee shan isinii kenna. An dhugaa Rabbi, like gaafa namni wayii akkanumatti siifummaa adda ta'etti jennaan bara addaan ba'an jennaan hedduutu akkana dhaga'ame. Maaliif waliin bareeddan, waliin isin beenna, waliin isin baran. Argitee, kana immoo ilmoon heeganama jidduu jiraatti. Dubbiin ni dhufti ee. Jidduu tanatti namni gamaa gamana wal dhabuun ni jira ee. Bultiin salphoodhaa miti. Akkuma namni tishartii diimtuu godhatee borummoo tishartii bulee godhatee, bultiin akkasii miti. Bultiin hedduu gara lachiyyuu obsa barbaaddi. Gara lachiyyuu walii obsanii waliin deemuu wal danda'u waa sadii jedhan. Waa sadii moo waa afur jedhan ummaatii natti hime. Tokkoffaa jedhan walii obsuudhaa jedhan. Walii dhoysuu fi wal gorsuudhaa jedhan. Na dhageettanii? Eebi irraa ofi. Okay, so walii obsuu, wal gorsuu, waliif dhoysuu, waa sadiin kanaaf wal fuudhanii jedhan argite. Kana yoo hin qabaatin immoo hin ulfaata. Miidiyaan tuni bubbe girrisa. As gubbatti namoo follow harkatuu fi maqaa keessanii waan fedhan walitti deddeebisanii waa hedduu dubbachuudhaaf. Kana jechuun immoo isin akka nama kennaatitti, akka nama isin jaalannuutitti, isin boru fuuldurallee ilmaan teennallee laal waan akkanaatu jira. Oromoo keessaan akkana baheetiin hin jira. Ilmaan shan walii qabanii akkasumas wal jaalatanii waliin jiran jennee isaanitti simnee ifitti simnee adabannee taa'uu barbaanna. Kanaafuu Rabbi isin haa laaffisu. Amrii jabaattee hunda Rabbi isin haa laaffisu. Keeyrii malee hamtuu ta'e isa Rabbi nu dhageessisini. Nama lubbuun jiraate, ilmaan ifii guddifatee bakka guddaa ga'e, biyya baqaasan keessaa bahee biyya bareedduu keessa jiraate, barkalee akkana turre. Wanni hunduu barnoota. Jiruu tana ammoo yoo akkanatti walitti bubu'an malee waan baratanii isiinis if argiti, atis if argita. Gaafa waliin jirtan akkam jirtaniif gaafa adda jirtan akkam akka jiraattan hundi keessanuu waan arguu jirtanii. Namni waliin bareedaa gaarri adda dhiibanii jissuu hin danda'anii, gaafa waliin dhiiban immoo hin jissanii fagoo gahuu danda'anii. Rabbi isin haa jaalatu, nu caalaa isin jaalatee muka kalee walitti isin fidee, isin lamaan wal jaalachiise, ilmaan shan isin jidduu baase. Rabbiin kanaa ol Rabbitu beekaa. Rabbi isiniif haa godhu inshaallah. Isin jaalannaa, isin kabajnaa, waliin bareeddanii addaan nurraan bahinaa, walitti araaramaa, ilmaan sanii jedha. Yoo walii lamaa keessaniif illee hin ta'in, ilmaan Rabbiin isinii kenne, giftii nama hunda keessaa Rabbiin isin filate saniif jedhaati walitti nuu deebi'aa. Rabbiin haa fixu jidduu teessanii. Galatoomaa, ulfaadhaa, halkan yeroo gaarii naa qabaadhaa. Sorry, Asli, wata ka je'e buhaa. Sorry, I know I interrupted Dobby. Waan inni je'e obboleessa kiyya kana warri dhaggeeffachuu jirtanii nootii irraa fudhadhaa. Maan je'e? Wanni asirratti haasoftanii social media hin dhabamu. Waraabamee taaha, save godhamee, share godhamee, boru waan kana itti gadduu ni maltaa, sheenahuu ni maltaa. Especially waan family miira keessa seentee sheeytaana namaa, sheeytaana jinnii advantage sirraa fudhatee. Wallahi waan kana waan jaba mee itti yaada. Osoo social media irra baatanii waan hasaawin wanni kuni record godhamee saving tahee ilmoon argitee, family argitee, maamaaf baba arganii kana mee wallahi especially shamarraa kenna, wallahi itti yaada waan social media irra haasoftan irra guddaa. Galatooma. Bye bye, Dr. Asli Aman. Rabbiin barakaaf khayrii isin jiddu haa kaa'u, maslahaa. Okay, assalamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kanuma ameen aman waan dhaamattu hin qabda. Wallahi wanni dhaamadhu yoo jiraate kanuma bas, wauma amma mucayyoon jette kana. Namni yoo wal dhabe miidiyaa gubbaa yoo wal fidate, biyaansi namni walirraa dhale, keessattuu namni walirraa dhale eessattuu wal arguun isaan oolu, eessattuu walirraa cituun isaa hafan qabu, walirraa cituu jechuun walirraa hafuun hin jiru. Thank you. Galee namni waan boru ilmoo isaa mataa gaggabachiisa, waan boru isa saffaa keessa isa saalfachiisa, bakka taa'utti bakka ka'utti isa xiqqeessa silaa godhuu baate bareedaadha. Silaa dho'ifatee rakkoo isaa, miidhama isaa Rabbi bichatti himate, ta Rabbii silaa dhugoonfatee irra gaariidha. Ilmi namaa kamuu homaa namaan godhu silaa waan namaa godheeti. Hardhaa miti, kaleessa silaa namni walii waa godhe si galee. Hadha namni miidiyaa gubbatti yoo YouTubeii gubbatti fe'ate, YouTubeii isaa san gubbaa sigalee isaa businessa, Facebook irratti yoo si fe'ate isaa businessa, realii fayyadamaa namni kafalatee itti kibiyyaa irraa argata. Wanni ati irraa argatu takka hin jiru jechuudha. Galee fakkeenyaaf nama viidiyoo sin jedhee gadhiisu, namni maa gadhiifta viidiyoo akkanaa naan jedhe, viidiyoon sun anaa kafala waan ta'eef sin jedhee gadhiisuu danda'a mumkin Facebookni kiyya si galee. Akkasuma jechuun wanni kalee wanni ati barreessitu, jechi ati jettu yookaan namoota wanni ati dubbattu wayii akka seenaatitti ati du'i, ati jiraadhu, bor ilmoo danda'e miidha hin jiraa, waggaa 20 har'aallee, waggaa 30 har'aallee hin jiraa, inshallah ati yoo barbaadde. Wanni suni garuu bu'aa siin qabu, miira sa'aatii sanii keessa si baasuu hin danda'u. Miirri sa'aatii sanatti itti jirtu yookaan iyyitee maraatte tasgabbiidha. Abbaa mana keetii hojii wal dhabde tish waliin jechuu dandeetta. Tasgabbooyitee yoo waliin fidatte garuu sa'aatii san dabarsitee aarii ofirraa balleessitee si galee miti. Aarii sirraan baddu taanaan garuu ati badduudha. Innillee akkasuma aarii sirraan baddu taanaan hakiimitti qabata taanaan bultiin kiimii hin barbaachiftu. Bultiin haaloo hin barbaachiftu si galee. Namni ilmoo walirraa dhale keessattuu haaloo wal ba'a jechuun hin taatu. Kanaaf isiniin jedha, dhiifama naa godha, namni tokko tokko waa osoo hin hubanne waa jedha. Fakkeenyaaf dhiifama naa godha. Nama mucayyoo fuullee akka taate maaliif akka keessa taate mucaa san silaa argee gaafadhe dasna jedha. Mikinaatu rakkoo isaanii isaaf Rabbi hin beeka si galee. Namni tokko maaliif waan akkas godhu jaalatee hin godhu, lafaa ka'ee maaliif godhu? Maal taanaani, maaltu maal uumamnaani? Waan isii qofaa, waan isaa qofaati miti, waan miidiyaa qofaa miti. Rabbi beeka haqaa jaarsaaf jaartii. Isaan caala anillee dhara irra kaa'uu danda'a, isiillee dhara narra kaa'uu dandeetti, rakkoo miti sun. Nama fuuldura namaatitti dhara walirra keette malee fuuldura Rabbiitti dhara walirra hin kennu si galee. Ta Rabbii san dhugoonfadhaa isiniin jedha, ulfaadhaa shamarran teen tasgabbayaa. Lammata ammootu haasoyne isin haasoytan har'a miidiyaa gubbaa baatanii qaamni isin mul'ifattan kun kulliin isaa boru gabbayee si wanni jedha. Ani miidiyaa kana gubbaallee nama miidiyaatii miti. Hadha maleellee nama miidiyaa gubbaa dhufeellee waa'ee ilmaan tiyaallee haasa'uu miti. Yoo barbaachisaa ta'e keessaan namni waan fedhe isiin illee yoo ta'e haasa'uu dandeetti. Waan isiin maraatteef akkana yookaan ammoo miidiyaa gubbaa baateef malee an waan biraa waan na dubbisu hin jiru ture. Kaleessa yoo hin dubbadne har'a wanni dubbadhuuf hin jiru. Kana galatoomaa, of qusadhaa isin jedha shamarran ta'e. Namni isiniin hin dalagatin, namni kunoo doktorri isin bira jira. Doktorri wayita sitti ergee ol qabi gabbuusi nam mul'isi na agarsiisi hin jedhu. Businessa isaati saa walalaa asli. Garuu ammootu miidhaadha siif borii. Rakkoo qaba bas of quba qabaadhu. Si jira galatoon, ulfaadhu asli kiyya. Wallaahi wallaahi. Jireenya isii guutuu hin miidhuu ni danda'a. Wanni isiin har'a dalaydu kulliin isaa bor isii miidhaan. Amma takka dhiyoo kana osoo of nagarsiiftu guyyaa lammata Bangaali duubatti mul'ate, rakkoon irra gayaare as jala jirtillee. Kun beekamaadha. Fakkeenyaaf amma Bangaalee isiisan hanga fedhe abbaan fedhaa jaalatu, ilmi namaa kun sissinnaaya asli wal sissinnaaya. Gaafa si jaalatu san hanga fedhe si faarsuu danda'a. Akka barbaade si waliin jiraachuu danda'a. Gaafa sissinni isaa si bahe, gaafa si kuufe garuu wamaatti qabdu kanaan homa kaleessa beeku homaatti qabduun si arrabsa. Keessattuu nuti ilmoon dhiiraa gaafa si kuufne waan feene siin jennu. Si galee gaafa walaa garuu nan galchu an liveiin ati na dura dabarsite. Yookaan ammoo ilmoon ati qabdu nan galchu siin jedhuu danda'a. Hin galchaan yaabbu'aan hin dhukkuba gaafa keessa achi tare. Kanaaf of qusadhaa isiniin jedhan obboleeyyan tiyya yoo Rabbi sodaattan. Galatooma, ulfaadhaa. Doktor, maal jettan? Bareeda, alaa kullaan amma wanni akka obboleessa kee hangafaa tokko sitti dhaamadhu, akkuma duraan obsitetti obsi. Jaarsaaf jaartii waan irratti wal dhabdan, wal dhabbii keessan isiniif Rabbi qofa beeka, nun beeynu. Daahira kana ati yeroo baay'een argaa nama obsa qabu argaatuma jira, miidiyaa kanatti waan deemuu minaamin ima argina, rakkoo miti. Isin siifullee osoo hin taane warra suuraa ilmaan keessaniitiin daldalu jechuun wal dhabanii adda bayanii minaamin minaamin waan jiru argaatuma turre. Hoo'isaa santu amma mucayyoo miidiyaa irra baasisii galee. Kanaafi miidiyaan rasaasaa miti, mana murtiitii miti. Dubbii keessan, wal dhabdee keessan manguddoon si haa laaltu isa wal dhabdee keessanii. Because an amma jaarsaaf jaartii wal lolu kana jaarsummaa. Jaarsummaa haasayuu hin beeku waan ta'eef, dafee fa'aara waan ta'eef jechuun, waraana keessa ture, uummata rukutamaa kana moggaa deeme ture, biyya Chaayinaa waraana leenji'aa ture waan ta'eef hin beeku. Beektaa, jaarsummaa jaarsaaf jaartii jidduu haasa'uu hin beeku. Isa wal dhabdee keessanii ekalee badii qabaa, ekalee jinnii qabaa, san jaarsummaa isa. Isa mootu waa'ee ilmoon keessas keessan sillee ilaallata, isillee ilaallata, anas ilaallata, warra asirraa nu laalu kanas ilaallata. Uummata Oromoo kana guutuu ilaallatan. Ani kophaa kiyya asiin hin geenne Rabbii gaditti. Isiin illee kophaa asiin hin geenne. Ana illee miti namni itti cabe, isiitu itti cabe. Sii galee isiitu itti funuune, isiitu handhuure itti dhabe.